namni hojii hojjetu waa sadi firraa eegaa hojjechuu qabaachuutti namana. Tokko amaanaa namaaf irraa eeguu qaba. Maaliif jennaan al-amaanaa miftaaxu rizqi, amaanuma qabaachuu tanaatu furtuu rizqiiti. Hojii hunda wanni sii bana abaluu amaana qaba jechuudha. Si hojii dalaga namni horii si kenna sitti kannee gurgurii bu'aa irraa harkadhu anaafis naa galchisiin jaa hulaa cufa rizqii keessatti wanni hulaa hunda bana amaanaa qabaachuu ta duraa. Tokko inni lamadaa amaanaa amaanuma namaati sun amma amaanaa rabbii haqa rabbii jira waan namni tokko si dhagarre naafi rabbii xiyyaa wal beeka waan kana waan haraamin dalagu. Ana maktabaa jalqabee maktabaa hojjetu namni wayina dhufee kitaaba Shamsul Ma'aarif jedhanii kasiirii fi kanaan nama godhaniin kitaaba san naa bitii fidii birrii 40,000 si kannaa hinaan jedhe. Yeroo san kitaabni sun birrii 40 baasu. Dhaqee bakka inni jiru sun laalee argee kaniim silaa bitee fidee yeroo takka 40 argadhu amaanaa rabbii hin balleessu. Namicha kanaaf diliirra gargaaruudha. Kitaaba kana bitee yoon fide waan inni dalagu hunda ittiin gaafatama jeen osoon bakka inni jiru beeku inni beekuu hin danda'u. Itti isin himu hin jiru kitaabni akkasii sin fayyadu ofirraa dhiisi jeeni itti cufee dhiise. Wanni akkanaa maali? Amaanaa siif rabbi gidduu jirtu eeguun. Lama. Sadaffaan namni niin hojjedhajuu biyyuma kamuu keessatti haqa mootummaan sirraa qabdu, haqa biyyi sirraa qabdu, gibiras haa ta'u, qaraxas haa ta'u, waan mootummaan sirraa eeggattu san mootummaafisii miti. Rabbiif jechaasii miti mataa keetiif eeggachuu. Guyyaa 3 yoo hatte, guyyaa 10 yoo hatte, guyyaa tokko sirra qabama. Hanniti guyyuma tokkichaa sirra qabamte sanitti gabbuuta. Hundaa'uu balleessiti.